I had occasion to travel to Addis Ababa, clean streets and almost falling over each other to invest in Addis Ababa. Very enticing and attractive environment that brings businesses, investment, and the working people together. Oduu teenya jalqabaatiin Hiriyaa Lammaa Magarsaa kan ta'an pirezidaantiin duraanii naannoo Amaaraa Gadduu Andargaachoo jijjiirama finna jennee Itoophiyaa jeequmsa hamaa keessa galchine jechuun gaabbii keessa jiraachuu beeksisan. Gabaasa bal'aa dhageessu. Oduu itti aanuu fi oduu gaddaatiin dooniin 4 galaana Yamanii fi Jibuutii irratti garagaluun lammiileen Itoophiyaa 180 takkaa ol achi buuteen isaanii dhabame. Lammiileen kun 2 du'uun mirkanaa'ee reeffi argamus kanneen hafan ammayyuu hin argamne garuu du'uu akka danda'an dhaabbanni baqattootaa idil addunyaa beeksiseera. Dooniin 4 akkamitti bakka takkatti garagalee gabaasa bal'aa isin biraan geenya. Oduu biraatiin pirezidaantiin Afrikaa Kibbaa Johannesburg akka Finfinneetti bareechuudhaaf dhaadachuun isaanii Itoophiyaatti ijoo dubbiite. Biyya lammiileen Itoophiyaa kumoota dhibbaan itti baqatanii jireenya isaanii fooyyeffatan kan taate Afrikaan Kibbaa Finfinnee fakkeenya godhatteetti jedhame. Pirezidaantiin Afrikaa Kibbaa magaalaa Finfinnee yoo dinqisiifatan qondaaltonni Keeniyaatis magaalaa Finfinnee haaluma wal fakkaatuun dinqisiifachaa jiru. Gabaasa kana bal'inaan isin biraan geenya. Oduu biraatiin dubartoonni Itoophiyaa bilisummaa biyya isaaniitiif gumaacha olaanaa taasisu pirezidaantiin Itoophiyaa Taayyee Asqasillaasee guyyaa dubartootaa sababeeffachuun ergaa dabarsaniin himan. Itoophiyaa dabalatee biyyoonni addunyaa wayita guyyaa dubartootaa jechuun Maarchi 8 kabajaa jiranitti faallaa isaa Itoophiyaatti barattoonni shamarranii musliimaa guyyoota 120 ol mirgi isaanii sarbamee barnoota irraa dhorkamanii jirus jedhame. Guyyaa dubartootaa Maarchi 8 gabaasa bal'aa qabnaa. Akkam jirtu daawwattootaaf hordoftoota Anolee Global Media. Oduu odeeffannoo keenya guyyaa irraa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenya jalqabaatiin Hiriyaa Lammaa Magarsaa kan ta'an pirezidaantiin duraanii naannoo Amaaraa Gadduu Andargaachoo jijjiirama finna jennee Itoophiyaa jeequmsa hamaa keessa galchine jechuun gaabbii keessa jiraachuu beeksisan. Naannoo Tigraayitti duguggaa sanyii labsaa kan turan pirezidaantiin naannoo Amaaraa duraanii kun amma waraana Tigraay saniin akka gaabban ibsaniiru. Obbo Gadduu Andargaachoo mootummaan Abiyyi walitti bu'iinsa naannoo Amaaraatti kaasuun isaa tarkaanfii Amaara dadhabsiisuudhaaf karoorfamedha jechuun himatan. Waraana kaaba Itoophiyaa keessatti gaggeeffamaa ture dhaabuu dadhabuu keenyatti gadda guddaatu natti dhaga'ama kan jedhan pirezidaantii naannoo Amaaraa duraanii kun haalli amma Itoophiyaan keessa jirtu kan nama dhibu ta'us yaadachiisan. Namoota ministeerri muummee Abiyyi Ahmad akka aangoo qabatuuf hojjetan keessaa tokko kan ta'an Hiriyaa Lammaa Magarsaa obbo Gadduu Andargaachoo haala siyaasaa amma Itoophiyaan keessa jirtu irratti raadiyoo Jarman Deutsche Welle waliin afgaaffii taasisaniiru. Pirezidaantiin duraanii naannoo Amaaraa Gadduu Andargaachoo afgaaffii daqiiqaa 18 ol Deutsche Welle waliin taasisaniin daqiiqaa takkaaf yookaan sekondii takkaaf waa'ee dhimma Oromiyaa hin kaafne. Wayita waraana Tigraay uummata Tigraay irratti duguggaa sanyii labsaa kan turanii fi naannoo Amaaraatti waraanni eegallaan mootummaa qeequu kan eegalan Gadduu Andargaachoo amma biyyaayis bahaniiru. Qondaala olaanaa mootummaa federaalawaa fi naannoo duraanii amma immoo baqataa kan ta'an Gadduu Andargaachoo haala naannoo Amaaraa keessa jiru irratti xiyyeeffachuun raadiyoo Jarman kana waliin afgaaffii taasiseen walitti bu'iinsi naannoo Amaaraa kun kan xumuramu yeroo mootummaan Itoophiyaa waraana dhaabe yookaan ammoo gareen faannoo guutummaan guututti jabaatee sirnicha injifachuun akka nagaatti dhufu taasise qofaadha jedhan. Naannoon Amaaraa lola kaaba Itoophiyaa irraa guutummaatti osoo hin dandamatin wal dhibdee biraa keessa seenuu kan kaasan Gadduu Andargaachoo waraana naannolee Tigraay, Amaaraa fi Affaar rakkoo namoomaa diinagdeef hawaasummaa hamaa keessa galchisuun irraa fagaachuun ni danda'ama ture jechuun dubbatan. Yookaan waraana waggaa 3 dura ture sun osoo hin eegalin
nagaa buusuun ni danda'ama ture jedhan. Waraanni sun kan xumurame waliigaltee dhukaasa dhaabuu Afrikaa Kibbaa Pretooriyaatti mallattaa'een ta'uu kan yaadachiisan Gadduu Andargaachoo filannoon nagaa sun kanaan dura yookaan osoo waraanni Tigraay hin eegalin garaagarummaan paartii badhaadhinaatii fi wayyaanee gidduu jiru mariidhaan furuun ni danda'ama tures jedhan. Gadduu Andargaachoo namoota ministeerri muummee Abiyyi akka waraana Tigraayitti seenu godhan keessaa tokko kan ta'an Gadduu Andargaachoo itti dabaluun akkas jedhan. Ani akka dhuunfaatti waraana Tigraay sana ittisuu dadhabuu keenyatti gadda guddaatu natti dhaga'ama jedhan. Waraana sana eegaluun dogoggora seenaa ta'uus amana. Gadduun walitti bu'iinsa kana xumuruudhaaf waliigaltee taasifame waraanni sun dhaabbachuu danda'eera kan jedhan Gadduu Andargaachoo ammallee garuu sodaa guddaan ni jira jedhan. Waraanni sun deebi'ee ka'uu danda'a. Keessattuu hireen lixa Tigraay yookaan Walqaayit haga ammaatti furmaata hin arganne jechuun ibseeram. Obbo Gadduu Andargaachoo garaagarummaan Tigraay fi Amaara jidduu jiru marii karaa nagaa qofaan furmaata argachuu danda'a jedheen amanas jedhan. Akka amma dura waraanni jalqabee naannoo lamaan gidduutti waraanni gaggeeffamus waa'een daangaa naannolee lamaanii akka hin furamne akeekaniiru. Oduu itti aanuu fi oduu gaddaatiin dooniin 4 galaana Yamanii fi Jibuutii irratti garagaluun lammiileen Itoophiyaa 181 achi buuteen isaanii dhabame. Lammiileen kun lama du'uun isaanii kan mirkanaa'ee fi reeffi kan argame ta'us kanneen hafan hundi haga ammaa achi buuteen isaanii dhabame tarii du'uu akka malan dhaabbanni baqattoota idil-addunyaa beeksiseera. Dooniin 4 kun galgala kamisaa osoo Jibuutii irraa gara Yaman deemanii akka garagaltee dhaabbanni baqattoota IOM beeksiseera. Akka IOM ibsetti namoota dooniilee kanaan fe'aman keessaa ammatti kan lubbuun darbee fi reeffi isaanii argame namoota 2 qofam. 186 doonicha keessa turan ammayyuu achi buuteen isaanii dhabamee barbaadamaa jiraachuu hime dhaabbatichi. Dooniilee bishaanitti kufan kanneen keessa lammiileen biyyoota biroo kan jiran ta'us irra caalaan isaanii Itoophiyaanota akka fe'an gabaasni IOM ni ibsam. Dubbi himaan dhaabbata godaantota idil-addunyaa IOM jimmata kaleessa akka beeksisanitti bidiruulee kanneen keessaa 2 kamisa galgala galaana Yaman irratti garagaluu mirkaneessan. Tamiim Al-Ain ibsa laataniin hojjettoonni doonii 2 baraaramuu ibsanii garuu godaantonni 181 fi hojjettoonni doonii Yaman 5 ammallee achi buuteen isaanii dhabamee jira jedhan. Ergamaan IOM kan damee Yaman akka himanitti namoota doonii sana keessa jiran keessa harki caalaan isaanii godaantota Itoophiyaa ta'uu mirkaneessuun 5 ammoo hojjettoota doonii Yaman akka ta'anii fi yoo xiqqaate dooniilee sana keessa dubartoonni 57 akka jiranis himaniiru. Walumaa galatti namoonni doonii sana keessa jiran namoonni 186 achi buuteen isaanii dhabameera. Isaan keessaa 5 hojjettoota doonii yoo ta'an 181 warra fe'amanii gara Yaman imalaa turanidha. Namoota lubbuun hafan argachuu dandeenya jennee aangoota waliin hojjechaa jirra. Garuu namoota kana dhabuus dandeenya jedheen sodaadha jechuun dubbatan. Ergamaan IOM Ajaansi Firaansi Pireesitti himan. Haaluma wal fakkaatuun bidiruuwwan 2 kan biroo yeroo wal fakkaatatti Jibuutii irraa akkuma ka'aniin garagaluu isaanii Al-Ain himaniiru. Battaluma sanatti reeffi godaantota 2 kan argame yoo ta'u kanneen biroo doonii sana keessa turan hundi lubbuun baraaramaniirus jedhan. Walumaa galatti galgaluma kamisaa dooniiwwan garagalan 4 ta'uu isaaniiti. Waraanni biyya keessaa waggoota kurnan lakkoofsisee jiraatus Yaman godaantootaa fi baqattoota baha Afrikaatii fi gaanfa Afrikaa irraa dhufan kanneen ammoo hojiidhaaf biyyoota baha giddugaleessaa deemaniif daandii guddaa taateetti. Waggaatti namoonni kumoota dhibbaan lakkaa'aman Yaman qaxxaamuruuf ni yaalu. Yaman ga'uudhaaf dallaalootaan kan deeman yoo ta'u namoonni kun bidiruu balaafamaa fi garmalee namaan guutame fayyadamuun galaana diimaa yookaan galoo galaana Adan qaxxaamuranii Sana'aa ni ga'u. Kaan isaanii akkuma warra ammaa kana bishaanitti dhumu. Keessumaa dooniin gama Jibuutii kun yeroo hunda qilleensi isaa hamaa fi bishaan dhiphoo ta'uu irraa kan ka'e lubbuu namaa galaafachuun ni beekamu. Akka dhaabbanni biyyoota gamtoomanii ibsutti bara 2023 qofa godaantonni 97,200 Yaman seenaniiru. Kana jechuun lakkoofsi kun isa bara 2021 dachaa 3 caalaa
jechuudha. Garuu bara darbe jechuun bara 2024 sakatta'insi bishaanii dabaluu isaatiin lakkoofsi kun gara 60 takkaatti gadi bu'uu isaa gabaasni IOM baatii kana keessa baase ni mul'isa. IOM akka jedhetti bara 2024 qofa namoonni 558 daandii bishaanii kanarratti du'aniiru. Akkuma yaadatamu ji'a ammajjii keessa lammiileen Itoophiyaa 20 bidiruun isaaniin deemaa turte Yemen irratti garagaluun du'anii turan. Waggoota kurnan darban keessa yoo xiqqaate namoonni 2082 karaa kanarratti yookaan bishaan Yemanii fi Jibuutii kanarratti badaniiru. Achi buuteen isaanii ammallee hin argamne. Kanneen keessaa 693 bishaaniin liqimfamuun lubbuun isaanii akka dabartee fi akka mul'atan IOM ni ibsama. Yeroo ammaa kana godaantoonni gara 380 ta'an Yemen keessatti argamu jedhamee amanama. Isaan keessaa harki 90 Itoophiyaanotas jedhama. Oduu biraatiin Pirezidaantiin Afrikaa Kibbaa Johannesburg akka Finfinneetti bareechuudhaaf dhaadachuun isaanii Itoophiyaatti ijoo dubbiite. Biyya lammiileen Itoophiyaa kumoota dhibbaan itti baqatanii jireenya isaanii fooyyeffatan kan taate Afrikaan Kibbaa Finfinnee fakkeenya godhatteetti jedhame. Pirezidaantii Afrikaa Kibbaa qofa osoo hin taane qondaaltonni Keeniyaas tibba kana irra deddeebi'iin magaalaa Finfinnee osoo dinqisiifatanii mul'atan. Haaluma kanaan pirezidaantiin Afrikaa Kibbaa Cyril Ramaphosa Finfinneen magaalaa qulqulluu fi mijattuu ta'uu guyyaa kaleessaa ibsan. Pirezidaantiin kun itti dabaluudhaanis Johannesburg akka Finfinnee ta'uu akka qabduu fi kana arguun hawwii isaanii akka ta'e dubbatan. Pirezidaantiin Afrikaa Kibbaa Cyril Ramaphosa kana kan dubbatan haasawa yaa'ii G20 Johannesburg keessatti gaggeeffamuuf jiru ilaalchisuuni. Yaa'iin G20 seenaa keessatti yeroo duraatiif Afrikaa keessatti gaggeeffamuuf jira. Isayyuu Afrikaa Kibbaa Johannesburgitti akka gaggeeffamuuf jiru ibsame. Qophii sagantaa G20 kana ilaalchisee guyyaa kaleessaa Cyril Ramaphosa haasawa taasisaniiru. Ramaphosa haasawa kaleessa biyya isaanii irraa taasisaniin misooma kooriidarii magaalaa Finfinneetti hojjetame magaalattii bareecheef dinqisiifannaa akka qaban ibsan. Akkasumas ammoo jiraattonni magaalaa Finfinnee halkanii fi guyyaa karaa irratti bilisaan socho'uu akka danda'an kan ibsan Cyril Ramaphosa kun magaalaa Finfinnee keessatti waan natti toledha jedhan. Torbaanota dura pirezidaantichi yaa'ii gamtaa Afrikaatiif Finfinneetti imalanii daawwannaa taasisaniin magaalattii keessa bakka hedduu deemanii daawwachuun isaanii ni yaadatama. Wayita magaalaa Finfinnee keessa deemanii ilaalanitti pirezidaanti Cyril Ramaphosa magaalaa Finfinneetti akka boonan dubbatan. Guyyaa kaleessa haasawa isaanii kaleessa tamsaafame kana miidiyaalee mootummaa Itoophiyaatii fi namoonni mootummaa Itoophiyaa deeggaran bal'inaan qoodaniiru. Akkuma beekamu Afrikaan Kibbaa ardii tanarraa diinagdeedhaan ammatti kan isii gitu hin jiru. Biyyi tun miseensa G20 keessaa isii takkam. Ramaphosa haasawa kaleessaatiin Finfinneetti biqiltuuwwan biiliyoona 10 ol dhaabamu kan ibsan yoo ta'u magaalaa guddoo Afrikaa Finfinnee magaalaa nagaa ibsaa daandii babbareedaa qabdu jiraattonni daandii ishee irratti bilisaan socho'uu danda'an guyyaa qofa osoo hin taane halkanis deddeeman akka taate ibsan. I had occasion to travel to Addis Ababa a few weeks ago. It used to be a backwater city, the home of the African Union. And today, as you travel through Addis Ababa, you just see well-lit streets, clean streets, and businesses are thronging. Abjuun pirezidaantii Afrikaa Kibbaa Johannesburg akka Finfinnee godhuu taate jechuudha. Dhugumatti magaalaan Finfinnee akkas bareeddee pirezidaantii biyya tokkootiin jajamuun waan gaarii ta'us jireenyi lammiilee Itoophiyaa akka magaalaa Finfinnee taheera wanti jedhu gaaffii uummata biyyattii guutuuti. Wayita lammiileen biyyattii miliyoona 22 caalaan nyaataaf rakkatanitti kun dhaga'amuun isaas waanuma bitaa nama galuudha. Waa'een magaalaa bareechuutii fi jireenya lammiilee bareechuu kun deddeebiidhaan mootummaatti akka gaaffiitti ka'aa tureera. Magaalaa bareechuun gaariidha. Jireenya lammiilees akkuma magaalaa Finfinnee bareechuun dirqama mootummaatii jedhu namoonni yaada laatan. Osuma dubbannuu magaalaan Finfinnee bareedinaan pirezidaantii kana qofa hin gammachiifne. Ji'oota muraasa dura pirezidaantiin Keeniyaa William Samoei Ruto magaalaa Naayiroobii keessatti misooma kooriidarii eegaluudhaaf akka jiran ibsanii turan. Kunis magaalaan Naayiroobii guddoo ta'uu kaasanii pirezidaanti Rutoon garuu magaalattiin akka magaalota biyya ollaa hin bareeddu jechuun wayita
hojiitti seenan mormiin isaa mudatee ture. Keeniyaatti akka Itoophiyaa dirqamaan lammiilee buqqaasee wanti pirezidaantiin kophaatti hojjetu waan hin jirreef mormii mudate hordofee dhimmi misooma kooriidarii Naayiroobii harkifate. Tibbana jechuun bitooteessa 2025 seeneetarri kaawuntii Naayiroobii tokko haasawaa taasisaniin jiraattonni magaalaa Naayiroobii gahee keessan osoo baatanii akkuma magaalaa Finfinnee daandii baaburaa babbareedaa magaalaa keessaa isiniif hojjanna jechuun Naayiroobiitti haasawaa taasisanii turan. Warri Naayiroobii kaffaltii lafaa hin kaffalamne isin bira jiru osoo deebistanii mootummaan baabura salphaa akka Finfinnee keessa jiru isiniif ijaaraa jechuun Edwin Sifuna yookaan ammoo seeneetarri kaawuntii Naayiroobii haasawaa taasisaniin ibsanii turan. Seeneetarri kun magaalaan Finfinnee baabura salphaadhaan akka bareeddee fi magaalattii keessatti sababa baaburri jiruuf taaksii yeroo hunda eeggachuun akka hin jirre ibsanii karoorri isaanii magaalaa Naayiroobiitis akkas godhuu akka ta'e dubbatan. Oduu teenya xumuraatiin dubartoonni Itoophiyaa bilisummaa biyya isaaniitiif gumaacha olaanaa taasisuu pirezidaantiin Itoophiyaa Taayyee Asqasillaasee guyyaa dubartootaa sababeeffachuun ergaa dabarsaniin himan. Itoophiyaa dabalatee biyyoonni addunyaa wayita guyyaa dubartootaa kabajaa jiranitti faallaa isaa Itoophiyaatti barattoonni shamarranii musliimaa guyyaa 120 ol mirgi isaanii sarbamee barnootarraa dhoorkamanii jiru jedhame. Arra guyyaan dubartoota addunyaa Maarchi 8 akka addunyaatti yeroo 114ffaaf akka biyya keenyaatti ammoo yeroo 49ffaaf mata duree mirga walqixxummaa fi gahoomina dubartoota hundaaf jedhuun guutuu biyyattiitti kabajamaa jira. Guyyaa kana ilaalchisee pirezidaantiin Itoophiyaa Taayyee Asqasillaasee dubartoonni Itoophiyaa bilisummaa fi guddina diinagdee biyya isaaniitiif gumaacha olaanaa taasisuu himan. Pirezidaantii Taayyeen baga guyyaa dubartoota addunyaa geessanis jedhaniiru. Dubartoonni Itoophiyaa bilisummaa, guddina diinagdee, duudhaalee hawaasummaatii fi aadaa biyya guddisuu keessatti gumaacha olaanaa bahachuu pirezidaantii Taayyeen ergaa fuula miidiyaa hawaasummaa isaaniitiin maxxansaniin himan. Wayita pirezidaantiin kun dubartoota Itoophiyaatiin baga geessan jedhanitti arra Itoophiyaa keessatti dubartoonni mirgi isaanii sarbamuu irratti argamam. Wayita addunyaan darbees Itoophiyaan guyyaa dubartootaa idil addunyaa kabajaa jiraachuu ibsitutti barattoonni dubartoota musliimaa 180 caalan naannoo Tigraay Aksum keessatti argaman haala nama gaddisiisuun mirgi isaanii sarbamee barnootarraa dhoorkamaniiru. Guyyoota 120 oliif shamarran musliimaa haqa malee barnootarraa dhoorkamanii loogii sirnaa qofa osoo hin taane qondaaltotaan sodaachisuu fi miidhaan xiinsammuu barattoota shamarranii musliimaarra gahuu irratti argamam. Ji'oota darban akkuma deddeebiin isin biraan ga'aa turre barattoonni dubartoota musliimaa kan naannoo Tigraay keessatti argamanii fi magaalaa Finfinneetti argaman sababa hijaabaatiin barnoota akka hin baranne dhoorkamanii turan. Kun ammoo sarbama mirga dubartii isa olaanaadha jedhu dhaabbileen mirga namoomaaf falman. Itoophiyaan arra waa'ee mirga dubartii dubbatti. Dubartoonni Itoophiyaa garuu kaan isaanii sababa dubartummaa fi musliimummaa isaanii qofaaf barnootarraa ugguramaniiru. Kaan hafan ammoo waraana hamaa keessa jiru. Biyyattiitti arra poolisiin dubartii haala nama gaddisiisuun qabee boksiin tumam.